warrachi warri gamasii abeebe warra tuulamaa akkami hunduu nagumaa booranaaf baalee hundumtuu nagumaa akkam nuuf jirtu yaa raayyaa hangafa guddaa jirtaaree akkam nuuf jirta alaa manni sa'aa namni waatii maatiin okolee okkoteen hundumtuu nagumaa mee maaloo natti himaa yaaddoo keessan malee an silaa fayyuma silaa akka kiyyaa akka wal yaannetti yeroo dheeraa kana gonkumaa hin eegu garuu maalan godha akkuma jedhanuu ijji waliin argu alaala dhaabbadhee deegaaf soorummaa kee kufaatiif deemsa kee ilaalaatiin ture garuu amma booda gamas hin dhaabbadhu dinqattiin ollixa xuriif dhukkubbii kee hamma humna kootiin dhiqee sirraa fixa yaa oromootii yaa saba garraamii kan siif tole dhiisii kan si ganeef gaarii golambaa faayamtuu kan haalaan si uume ijaaf sinsinnooftu hunduu kan sin quufne mee akkam naaf jirta akkam qe'een kan kee abboon kee akkami hayyoon kee nagumaa sirraa fagaadhurree halkanii fi guyyaa yaaddoon koo meesuma ilaa garraamii koo ani baay'een jedhu hedduu sin haasa'u gaarummaa fi gaariin hunduu siif haa ta'u garuu ilame garuu dheebuun siif qabu osoo hin kutatin otoo si hin argin hiyyeessaa fi gabaan tasum waliin argu akka jedhan sana akka hin taane dubbiin uumaa kee kadhadhu ijoollee kee waamii nu hammadhu barreessaan garee Siinqee Miidiyaa. Nuti ilma kuushi dhiigni kee dhiiga keenya.